Maaliin godha re'aan? Kaleessa ijoollummaa tiyyatti barnoota gahaan arganne. Kaleessa haadha fi abbaan kiyya ijoollummaadhaan gargar deemanii maatii gaariirraan dhalanne, baadiyyarraa hin bahee wayi carraa kiyya maaliin godhuu danda'a? Osoonii fi akka ijoolleetti hin taphatin, osoonii fi akka ijoolleetti ijoolleedhaan wajjin gattaa'ee tasgabbaa'ee hin baratin, osoonii fi takkaa warra keenyarraa faxara osoo hin faxarin garaa qullaa mana barnootaa deemaa ture. Kaleessa rakkina hedduu, rakkina akkana hin jaamne, rakkina akkas hin jaamne, rakkina adda addaa keessan dabre. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo Ashama daawwattoota kiyya bakka jirtan marattuu nagayaa fi guddinaa fi rahmanni rabbi isiniif haa heddummaatu. Egaa har'aan tana sagantaan ani isinii dhufeen akkuma argitanii irra hedduun keenya irra hedduun 95% ol haa jedhu yookaan 99 haa jedhu kaleessa keenya irratti paarkii goonee dhaabbanne. Rakkina kaleessa nu mudate, hanqina kaleessa nu mudate. Ijoollummaa tiyyaaniin abbaa kiyya dhabe. Ani ijoollummaa tiyyaaniin haadha tiyya dhabe. Ani ijoollummaa tiyyaaniin baadiyyaa keessa dhaladhe. Ani ijoollummaan tiyya waa hedduudhaan na dhorkite. Kanin dhaladhe magaalaa miti, biyya xiqqoo keessatti. Har'allee kanin jiru bikka akkanaati. Bikkan irraa ka'e bakka akkanaati. Hogguma hundaa'uu rakkina kaleessa irra dabarre san, rakkina keenya kaleessa nu mudate san, ijoollummaa teenya tan osoonif hin jiraatin, osoonif akka ijoolleetti hin taphatin, osoonif akka ijoolleetti ijoolleedhaan wajjin gattaa'ee tasgabbaa'ee hin baratin, osoonif takkaa warra keenyarraa faxara osoo hin faxarin garaa qullaa mana barnootaa deemaa ture. Kaleessa rakkina hedduu, rakkina akkana hin jaamne, rakkina akkas hin jaamne, rakkina adda addaa keessan dabre. Ijoollummaa tiyya san ta'eef duuba irra deebi'ee jiraachuu hin dandeenye san. Abbaa kiyya ka du'e san kan hin deemee laalee akka ijoollee biratti anis abban qaba jee hin boonneen san. Haadha tiyya taniin ijoollummaadhaan gargar baheen. Abbaa kiyyaa fi haadha tiyya galgalaa ganama ol lolanii jiruu bareedduu naan kenneen. Ikoonomiin naan keessa jiru, baadiyyummaan naan keessa dhaladhe, miila qullaa deemaadhaa, ijoolleedhaa gad huccuun tiyya narra cicciramtee barnoota naan baradhe. Rakkina hedduu keessa dabarte. Dhugaadha. Rakkina hedduu keessa dabarre. Garuu rakkinni nuti keessa dabarre suni, rakkinni ati keessa dabarte, rakkina ati keessa dabarte. Namuu rakkina mataa isaa keessa dabreet as gahe. Namuu hanqina hedduu keessa as gahe. Namuu uleen adda addaa itti wal dabarteeti as gahe. Nam tokkolleen kakaraansaa rakkinnoota haasofne san keessaa qulqullaa'ee bahee hin jiru obboleettiitii obboleessa kiyya. Seenaan nama kana hundaa seenaa namuun haasayin qabna malee seenan teenya hundinuu haa xiqqaattu haa guddattu wal halchiti wal fakkaatti karaa adda addaatiin. Rakkinni ati qabdu rakkina anis qabaachaa ture. Rakkinni inni qabu rakkina innis qabaachaa ture. Rakkinni ammallee nuti qabnu ijoolleen ammallee hin jiraatin, ijoollummaan dur hin jiraatin sun ammallee ni jirti. Garuu haga yoom rakkina keenya kakalee isaa san baadhannee deemna? Haga yoom godaannisa kalee isaa san, ijoollummaa tanteetitti abbaa dhabuu kan kee, ijoollummaa tanteetitti osoonii fi akka ijoollee biratti tajaajilan harkatiin, akka ijoollee waa qabduu hawaasa waa qabutti osoo hin guddatin, osoonii fi jennu haga yoom deemna obboleettitii obboleessa kiyya? Saffisa kan kee ittiin deemuu qabdu, jijjiirama ati ittiin fidachuu qabdu, kaleessa irra dhaabbannee rakkina keenya saniif duuba deebinee ilaallee xiinxallee haasofnee ifii wajjin haasofnee rakkinni sun akka nuti if dura hin deemne nu godhe. Haga yoom asxaa sanii wajjin qofa jiraatta ati? Maaliif asxaa tan teessanii karaa jijjiiramaa karaa guddinaa hin jijjiirran? Maaliif jennaan warreen irraan tan isin guddatanii argitan kun anatti fiixaa. Waan irree kun tana haaseessan karaa naanis haa ta'u, karaa isinis haa ta'u, karaa nu duraatinis haa ta'u, karaa nu duubaatinis keessa dabareetiin as gahe. Hundummaan keenyaa'uu haa xiqqaattu haa guddatu jiruun teenya wal fakkaatti, wal halchiti. Hanqinni nuti irra dabarre, rakkinni nuti irra dabarre, rakkinni nuti mana barnootatti argine, miila qullaa deemuudhaa fi uffata dhabuu fi nyaata dhabuu fi haadha fi abbaan kan kee wal loluu fi haadha fi abbaan kan kee du'uu fi namni si kunuunsu, namni si gargaaru, namni yaada kan kee mul'ata kan keetti akka gaariitti si gargaaree si bira dhaabbatu dhabamuu haga yoom? Haga yoom sababa guddina kan keetii, sababa guddachuu dhaba kan keetii godhattee deemtan, obboleettiitii, obboleessa kiyya? Yoom godaannisa kaleessaa karaa urjii irraa jijjiiruudhaaf qophooyte? Yoom godaannisni kaleessaa sun ni jira. Namuu godaannisa ni qaba. Godaannisa kaleessaa hundi keenya ni qabna, karaa tokkoon isaa ta'u, karaa biraanis haa ta'u. Godaannisni sun garuu akka godaannisa tahee nurra taa'u, nu gubbaa taa'u, jijjiirama keenya fi abjuu teenya jidduu akka inni akkana dhaabbatee nuu kanaa fi jijjiirama keenya jidduu fi guddina keenya jidduu dhaabbatu godhuu nurraa haa haftu. Haa diinu, obboleettii tiyya. Haa fudhannee caccabsinee darbinu. Maaliif jennaan ittiin guddanne. Akkan ani guddadhu, akkan ani cimu, akkan ani if dura deemu, akkan ani tarkaanfadhu. Godaannisa san dheefan fiigaa dhufe, obboleettii tiyya. Godaannisa saniin sodaa deemaa jira. Waan isin ajaa'ibsa. So dhaamsi kiyya guddaan, obboleettii tiyya tan rakkina hedduu keessa dabarte, har'allee rakkina keessa jirtu, obboleessa kiyya kan rakkina hedduu keessa dabarte, har'allee rakkina keessa jirtu, borullee rakkinni ni dhufa, iftaanillee rakkinni ni jira. Rakkina kaleessa dabarsine san qubatti laataa ooluu, if duuba akka nuti deebinee akkanumatti if duubatti laqaaqamnee hafnu akka nun goone, if duuba kan keessan fudhadhuuti waan irraa barattu fudhadhuuti, if duuba kan keessan irraa waan si barbaachisa har'aan tanarratti fidadhu. Muuxannoo saniin akka if dura tarkaanfattu, akka if dura deemtu akka si gootu ifiif ballama seeni. Hundi keenya huu asxaa qabna. Asxaa san garuu karaa urjii haa jijjiirru. Asxaalee kaleessaa san, asxaalee kufaatii teenyaa san maaliif jijjiiruu hin dandeenyu? Kaleessa kiyya jijjiiruu hin danda'u, abbaa kiyya jijjiiruu hin danda'u, ummaa kiyya jijjiiruu hin danda'u, bakka irraa dhaladhe san jijjiiruu hin danda'u. Kaleessa hanqina na mudataa turee fi rakkina na mudataa turee fi rakkina hedduudha jira, hin haasofne malee, obboleeyyan kiyya. Mee rakkina irraa haasa'uu dhiifnee, rakkina kaleessa nu mudate san irratti xiyyeeffachuu dhiisnee, boruu teenya, hegaree teenya, bareedina dhufnu dura jiru kana, jiruu bareedduu, jiruu mul'attuu, jiruu bareedduu, jiruu urgooytuu, jiruu guddinaa, jiruu jijjiiramaa, jiruu dagaaginaa tasi eeydu san irratti xiinxali, tasi eeydu san irratti karoorfadhu. Asxaa tanteessan akka utubatti fayyadami, akka sullamatti fayyadamiiti, akka takka jettee lama jettee ol baatu akka si gargaartu ifiif ballama seeni. Maaliif jennaan takaleessaa sunis suma. Takaleessaa san fudhannee boruu haaraa ijaaruu hin dandeenyu. Kaleessa san irratti xiyyeeffannee boruu jijjiiramte, boruu guddatte fi boruu uf dura ifa qabdu ijaaruu hin dandeenyu. Kaleessaaf dhiifama goonee, asxaa teenya san karaa urjiidhaa jijjiirrannee, if dura deemnee, mul'ata keenya ijaarree, ijoollee teenyaaf seenaa himnu qabna. Baran gaafa ijoollee akkasittiin guddadhe, ijoollee teenyatiif waan himnu qabna. Generation nuu gadiitiif yoo Rabbi umrii si kenne waan haasoitu qabda. Waan teessee akka ummatti, akka aayyootti teessee ilmaan keetiif kennitu seenaa guddoodha qabda. Namni hin kufin, namni kaleessa hin qabne, namni godaannisa kaleessaa hin qabne, namni kaleessa haalan hin kufin har'aan tana waan irraa baratu hin qabu. Borus waan deemee ijoollee isaatii fi ifiifillee akka utubaatitti, akka stepitti, akka qabqabiitti bakka ittiin ol bahu hin qabu waan ta'eef, obboleettii, obboleessa kiyya. Rakkina keenya, rakkina kee, rakkina keenya hundaa, hundinuu rakkina san keessa bira dabarree, rakkina adda addaa keessa dabarree jirra, rakkina adda addaa keessa jirra. Rakkina kana fuula dura akka itti furruuf, fuula dura akka ittiin jijjiiramnu, fuula dura akka ittiin if jaarru nu godha malee, rakkinni keenya achitti nu hambisu, ka of duubatti nu hambisu, ka namaa gad nu hambisu akka hin taane ifitti himi. If dura kan kee tilmaamadhu. Rakkina kan kee kakaleessaa san akka jirutti bakka haqamuu qabu haqi, bakka delete godhuu qabdu delete godhi, bakka immoo si barbaachistu, bakka akka muuxannootti mudannootti si barbaachisu qabadhuuti hegaree teetiin jaari. Akka boruutti, akka qoraanitti, akka ifaattitti, akka ibiddatti humna sii tahee akka ati if dura furgaatu waan si godhuuf jecha, itin qaanfatin, ifin tuffatin, ifittin aariin. Waan harka kan kee keessa jiruu miti. Mudannoon kaleessa si mudatte suni, asxaan kaleessaa suni, godaannisi kaleessaa suni ittiin tilmaammattee jiruu tanteetitti hin finne. Saniifuu ittiin hin qaanfatin. Yeroon ati ittiin boontu, yeroon ati ittiin namoota hedduu irraa barsiistu, yeroon dhaabbattee an kaleessa akkanan ture, arraan tana akkanan jira, kaleessa akkanan ture, arraan tana kanan dalage jettee itti himtu dhihoo akka taatu, kaleessa kan keetiif dhiifama godhi. Wantoota si barbaachisa harka qabaddu. Fuula dura iftinaa, fuulli durri kan kee ifaa guddaa jira, jijjiirama guddaa jira, mul'ata guddaa jira je'iiti ifitti himiiti. Seenaa tantee fudhadhu. Seenaa haaraa jaaruudhaaf, seenaa haaraa bocatuudhaaf, seenaa bareedduu if dura jaaruudhaaf. Kaleessa kan kee akka utubaatitti qabadhuuti deemin malee akka asxaatti hogguu hundaa'uu if dura qabdee jijjiirama kan kee hin tursiisin. Jijjiirama kan keetiin wal bira gahuudhaaf dhihoodhaa jabaadhu, if dura deemi, if jijjiiri, if guddise. Kaleessi kan kee arra kan keetii miti. Arra kan kee ijaaruudhaaf lafaa ka'e jiraadhu, horii buli.